رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah ya moti martu gabbaru jiraatan duunee ya mootii zalaalam turuu yaa kajeelama kajeelu makluuqni maruu. Alhamdulillah rabbii kenna haa faarsinu niimaanuu kenneef shukrii isa haa galchinu dhaabarraa bahuu qananii ijaan agarru. Faaruun kee rafmaan faarfamee silaa waan dhumu kan jismirrattu lakkoofsatti waan himamu kan ijaan garuu mara waan jismirra jiru. Doktora tokko ka qaama nu'u mingarree beekan du'a irraa of oolchuu dhufee waan tarree hagam qabaataan dhumee biyyee keessa jiru. Gaafiruu xayyaar dardara diinii kutate jihaada deemaaf rasuula rabbii kadhate jihaadaaf kanaan baandiraa mirgaan qabate mirgi muramnaan bitaadhaan dafee butate bitaan muramnaan ilkaan isaatiin qabate waan kuftu jedhee naga'an lubbuudhaan jiru. Dhiiga harkarraa gadi roobu yoom yaadate laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah irratti du'uu kutate jannata malee inni waa uf laalaan jiru. Ijoollummaadhaan jannata rabbii filatee haalli sahaabaa addumaan guddiidha marru. Kan akka Usmaan fa'aa nam tokko himeen geessine dureessa duniyaa waan qabu jihaadaaf kenne ka arjoomni isaa bishaan laga yaa'u taru. Waan Abaabakrii osoo martinuu hubate manguddoo keessaa kan dura diinii qabate waahila rasuul kan biraa nafne yoo maraa. Waa irraa nafne oliin seene gaara hira sobaamii dubbiin quraana rabbii irra jira ijji isaan raftuu rasuulatiisaa yoo mara hirribni qabnaan nabiin gaafa gaara hira lafan ciisinii rafi jilba koo kanarraa osoo si yaaduu jedheen lubbuudhaan haa taru. Boraatii godheef miila isaa nabii rabbiiti miila isaa jalaan bofni ol bahee isatti sinkaasu jedheen waan fedhe jismii yoo tahe. Bofni ciniinaan laallate jismiin isaati imimmaan isaa harca'ee boqoo nabitti rahmanni haadha rahmata rasuulaan taru. Jismiin laallannaan imimmaan irraa harca'e sinkaasu jedheen waan fedhe jismii yoo tahe afaanin obsee ijaan dadhabee sabbaru. Rasuulli garraan foon dhumee jismii irra jiru. Itti tuttufanii fi margeef kun kakaanuu taruu sabrii akkasii maulannu maraa haa hiru. Waan Abaabakrii dubbadheeme maal asara saahiba rasuul hangafa sahaabaa maraa leenca dirrabbii jagni isa caaluun jiru. Waan gaafa badrii obboleeyyan koo dhageette nabiin ajjeesuuf qureeshii karaa marsite hin ajjeefna jettee muhammad galuun hin jiru. Jetteen sahaabaan eboon nabii waraantu eboon rasuulaaf deemtu gara kee haa gortu hagamtuu dhiigaa wallaalame qaamni martu. Dubartii keessaa ummii ammaaraan qutatte har'akaa guyyaan jetteen garaashee hidhatte garaacha buutee jammartee sayfiidhaan jiru. Ruhii ofiitiin deebistee nabii rabbirraa nahaa waraantu nabii waa waraantu narraan dadhabdee kufriin karaa rasuulaa achi taru. Gannu dhaabimee yaa rahmaan diinii irratti nullee qajeelchiime akka sahaabaa sanitti imaanaaf taqwaa nutti roobime of biraa katmee nu tolchi simatti tolchi haala jaraa katmee nu tolchi akka qananii nu boru. Katmee nu tolchi guyyaa galli kenna gahe yaa zakraa du'aa jismiin laallatee bobahee du'arraan oluu namuu daddafee fituruus. Alhamdulillah jedhee faaruu rabbiitiin jalqabe na sirreessimee yoo karaa sirrii irraa dabee na taasisimee waanan taasisuu dadhabee jedheen umariin namtichi rabbiin jibborra umar jedheeni muhammadiin ajjeesinurraa jecha jaraatiin umar ajjeesuuf of qabee na taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Seefii fudhatee qajeele kanaa dhabitti. Seefii fudhatee qajeele karaa nabitti namichi wahii isatti dhufe karatti umar jedheen mee waasi gaafachuu hassaabee na taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Har'a maal gartee maa jarjartama akkanatti ilma abdallaa ajjeesuuf jedheen har'atti jedheen diin isaa ganduma keetu dhaqqabee na taasisimee waanan taasisuu dadhabee.
jedheen si hima erga balleessuu kutatte obboleettiin tee Faaximaan dhoysaan amante akka nafne deemacharraa fixuu jalqabii naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Umar deebi'ee karaa mana Faaximaati. Mana Faaximaa kaloofnan hulaa duratti dhaabbatee sautii namaa caqasuu jalqabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Isheen dimbaruuf aalima wayii fudhatte kabbaa baratti maqaan isaa yoo gaafatte Umariin jibbee jarri diirrabbii jalqabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Hulaa dhadhahee banina jalaa jedheeni cinqaan dafanii sheekicha jalaa dhoysanii maal barta jedhee afaaniin gaafii jalqabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Umariin dhoysuuf quraana irra teette gadi jedheen Faaximaa mee warreef qaraatu fidi wamaan qara'uu lubbuma teettu si sobee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Isheen dhoysinaan Faaximaa harkaan kabalee sin dhiisu jedhee narra si ajjeesa malee fuulli si dhiigee jazada maraa gallabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Nuti amanne jetteen Umarsi haa himu erga amanne of duuban dachaa nu lamu feetu na qalii feetu na gubii dalagi jetteen waan garaan kan kee hassaabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Umar rifatee fuula garraan dhiiga irratti obboleettii koo si maaliif dhayaa akkanatti haga yoo duraa hanqatee garaan dadhabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Mee fidi jedheen quraana sanuu hin agarra kakadhu jetteen akka hin cirree na dura hin ciru jedheen hin dhiisa malee yoo jibbee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Dhiqadhu jetteen hodhu sii kennaa bishaanii quraana rabbii xahaaraa maleen tuqani quraana fuudhee qara'ee dhiisuu dadhabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Dhukataa bahee kabbaabu Umariin dubbise Umariin isaa imaanni seenuu jalqabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Ajjeesuuf bahee amma amanuu hassaabe imimmaanifuu Umar waa arguu dadhabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Ka'ee qajeelee karaa nabiyyiin jiranii sahaaban rasuul Umariin qaawwan arganii har'a nu fixee jedhan malli waa nu dhibee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Ol ka'ee Hamzaa yaa nabii rabbii abshiruu najjeesu malee jedheen gara kee waan taru du'ateen arguu si dura du'uu of qabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Jedheen nabiyyiin natuu itti aana dura isin dhumtanii eenyutu rabbiin gabbara hagattii tanaa namni shahaadaan dhaqqabee naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Hamzaan dhoorganii rasuulli ofii bayanii irree qabanii hordofan rasuulli rabbii naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Ashhadu an laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedhee Umar shahaadaa qabatee manaa gayyaa'an sahaaban duraan dhokatee rasuulli rabbii ol fuudhan Allahu akbaruu. Badaadha jettee murteen kenninii namatti yoo fedhe rabbiin badaa qajeelcha haqatti gorsii badaa ka qajeelchu rabbii naa taasisimee waanan taasisuu dadhabee. Amantii dura Umar jajjabaan beekame. Inni amannaan diindoo isaa malee himamee rasuulli rabbii ol fuudhan Allahu akbaruu. Haqarraan goruu ifatti ol baasa malee waan rasuul dhufeen kullimaa dhugaan qeebalee jecha quraanaa takkallee dhiisee irraan taruu. Yaa obboleessoo yaa obboleettii musliimaa qiyaamaa dubbiin jabduudha si himaa an dubbii jabduu dhagahee yaaddahee. Qiyaamaa jechuun wayituma ruhaan tee baatu waan fuutu dhabdee wayitaa bitaa mirga laaltu bu'aa kee malee waan biraa homaan agartu. Jarriin malakaa taruhaa namaa harkiftu takka eegallaan itti boottullee sin dhiiftu rabbiin ajajnaan isheen akka kennan didduu. Ruhaa musliimaa suuta sobanii fuudhanii ruhaa kaafiraa cinqaa guddaadhaan fuudhanii zalaalamii waan dagattuu rakkoo guyyaa gaafasanii.
Rohaa kaafiraa fuudhanii yoo oliin deeman sabitti. Ajaan nu fixee gadi deebisaa dachitti. Jedhaa malakaan kataa'ee eegu achitti. Nu yoo salaannu waa gadi hin buunu daariini. Zakaa baafannus waa haqan guunnu caafini. Kanaaf jabaataa ka rabbii kennaa gaafini. Jarriin gaafattu maqaan naakirii munkarii. Achi birattuu cinqaan qabriidha kabirii. Yaa rabbii kennaa kalimaa gaarii nuu hirii. Yaa obboleessoo rabbiif haa bullu hadaraa. Yaa obboleettii rabbiif haa bullu hadaraa. Tawajjattallee hin balleessinii of jalaa. Yoo balleessines atumti nuu dhiisi geetaa. Asitti nafuu namuu sima biira hedaa. Zambii nuu dhiisii nu araaramii yaa geetaa. Rabbiin wal gahuuf beellamni as deema jira. Siinqii qabaannee sanis waan abdaan nu silaa. Halkanii guyyaa rabbitti bohuun nu jira. Rabbiin wal gahuuf qaxaroon deema jira. Siinqii qabaannee sanis waan abdaan nu silaa. Halkanii guyyaa rabbitti bohuun nu jira.